أنا موضوع بيجعل فيديو صورة كمان بويه وجدنا كتي ماكينة ناكل ذو كامباني كيسانكس ما لباساتهم تكتو بوينا فيديو كل في وانا كده دازلا ايه انتو من بوينو سينكن ربي بيجي تسياقل جو ابشر يمين سوف منامن يمين باو ماتو منامن مكبل نو ماتو شي عمسا شي يسرا مجمّرة منامن يمين سوف ناچ أما مكبل نو تي وما قدوا كمان شو منه ايه اتو ربهم تناقام بيجي تي جولي كي وجي ماتي كي وجين بيجي كتو أتشي بودا وانن سيقول أنا تو بيكا اتو بولي سكوتي مال وانن كابوران سيهرا غلطو فات ربي دجرا جازر تياكي اتو مسادر كانكي نمنا مرة بربادو متي او جتشو ما صوف تمل ايه ورما فيديو جتة أنا ما قاوت فانا كمان تديكو إنجافن إرجاها دبر صار دبر يوم قاوت أنا بقول قاوت أنا يو أرجعتني يو أرجعتني أبو بامبيرو أنتار نونجي ايه ندو قادت متأيّن كالكرا دانا نكر متأيّن نو يونتنو كوميدي بيتا كيوزونا ماركارم تيجي كدينغرا كلا maal boo waan sidin gogaruu namni biyyattii keessatti 50,000 30,000 inuma nagadata inuma jiraata yaa kuma shantama kuma gurayinu nagadama jiru kuma gurayinu nagadama nagadama sirri wanti guddaan maa inni sammuu ammalaa isaa rakkinni uummata keenyaa sammuun isaa kun sooromuu nan danda'a birrii kanaan amma gurbaan tokko kaleessa laayivii irra naa wajjin seenee kophee taragata biyya mootaa jedhamu beektaa am biyya maaraa keessa Araaniyo ka tiktok irraa nama rasu kana beekan no isa miti biyya mootaa jedhamu jira Gondar moo Bahar Dar wa biyya kanaa keessa bichaa biyya naannoo Amaaraati kophee taraga waggaa 4 bakkee ciisaa ture godaana maal jedhama afaan Oromooti namuma bakkee jiraatu jechuudha daandii daandiirra jiraata daandiirraa ka'ee immoo amma of danda'ee kophee taragee birri 40 qaba armee koo bira waggaa 5 hin deemnee naan jedhe ati umrii kee kanaan 40 qabaattee naan bakka anamma transportiin kee darsoo malsi meeqa si fixannaan 2,000 nagaa naan jedhe bakka 2,000 nacha siifan kennaa birri 3,000 armee keetii siifan kennaa uffata immoo abbee keetii siifan kennaa armee keetii siifan ergaa kottu ganamaarra jedheen ganamaan dhufee uffata isaas birrii isaas waan hunda fudhatee amma borganama yookiin iftaan deemuudhaaf qophaa'aa jira jechuun koo maa inni namni kophee tarageellee guyyaatti birrii 500 birrii 300 hojjetee oola biyyattii keessatti sadarkaa sana immoo of guddistee bunuma danfistee dubartoonni gurguran kun birrii 1,000 fa'aa argatu guyyaatti 500 fa'aa argatu Jarri mama magaalaa dabbaa qaban tanan hin kaffalu waan. Isa bukkeetti immoo nyaata wayii dinnicha kana fa'aa maal kana fa'aa warra hojjetan immoo almost 5,500 fa'aa argatanii oolu jechuudha. Investimentii baasan. Amma jechi kiyya bakka akkasii san dhayitaadhaati bar bakka bunaa san gaafin kiyya. Honestly speaking. Taamina kakeetti kun osoo buna siinii takka. Asli anamma iddoo akka sanaa dhaqee sun nyaata akka sanaa nyaadde garaan na dhukkuba. Hin barre kan garaan waggaa 20 ol waan gaarii nyaatee bare. Dur lafa faa nyaanna afar jechuun maal jedhama afaan Oromootiin. Biyyoo. Biyyoo nyaannee guddanne. Amma garuu garaan keenya hin danda'u. Inni kubsata dafee. Biyyoo. Biyyoo nyaadhu siin jedhanni tokko asli biyyoo nyaadhu siin. Kanaafuu garaan keenya hin danda'u asli amma garaan keenya waan gaarii baree umriinis hin deeme inni dargaggummaatti garaan akka barbaade nyaatee dhugee akka barbaade ta'u amma garuu hin danda'u. Asliin amma durii biyya keetti arsiitti nyaataa baatee qulqulluma qabaatu hadiisu akkuma barbaade argatte nyaatta. Amma garuu waan qulqulluu hin taane yoo nyaatte jette garaan si dhukkubsata maaliif umurii dhagaa? Dullumarraa iyyeedha. Durrumas hin dadhaba malee garaan kee kun intiniinsa dadhabaadhuma deema inni daaku kuni waan gaarii gaafa argatee jedhu malee waan dhukkubsataa gaafa argatu aluma dhukkubsata.
Eda kanam namni awwaata dulloomu coggaarraa godhadhe saambaa bashitaa godhadhe nakaasa nabuusa taqaaxalku jedha. That's it. Nyaata ati nyaattu umrii keessa Rabbiin egaa qadaan namaa namni ga'ee jedhe qadaan isaa keenya ni du'a garuu nyaata ati nyaattu dhugaatii ati dhugdu jireenya arra jiraattu anna kee irratti fuula kee irratti garaa kee irratti dhukkuba kee irratti waan baay'ee fiduu danda'a. Ani asli ji'a sadiitti ji'a ja'atti quba qeensaatii jalqabee amma mataatiin sheekii of godhaan. Mirmaraan godha maaliif jennaan dhukkubni si qabee jennaan ni bari daftee bartee jennaan anuma sana dawaasaatti barbaaddatta. Dhukkubni waggaa 4-5 si keessa taa'ee si fixee achii booda immoo dhukkubsattee mana haakimaa dhaqxee qoricha jalqabda bakka dhumtee ta'a jechuudha. Ammaan irra geenyaan daftee chimatti rukuttee iddoo isaatti deebifta. Dhuga. Kanaaf kunoo nagartuu fuulli keenya nama waggaa 25 ta'ee waggaa 40tti kanaaf ababaa fakkaannee jiraan alhamdulillah waaqaaf galatu. Umriin kee meeqa? 40 darbaa jira gaa amma kunoo. Ana mootii turre dullacha fakkaata kaameraa keessa akka yoo laatu. Kaameraan kan kiyya atamma ibsaa mana keessaa jirtan makiinaa keessa hin jira. Jechuun kana kaawwannoo. Afurtama yoo taate ansi dursaree amma xiqqashoo akka laalan si tunarra nama guddaa fakkaata. Ani asli kumatiin maal jedhama dhaabbii. Dhaabbii kootiif kiiloon kiyya dhiigni koo umrii kootii wajjin deema bara. Jechuun amma namni akkatti gisee nu laalu amma ana moo Mansuurtu hangafa fakkaata warri koomentii kun namni 2,000 jirtan. Ati laa amma mataan kee mul'ataa jira. Ijoollee si fakkeessaa kan kiyya mul'atu kunoom ibsaan hin qabu gaa. Afurtama taanaan ani waggaa 3 hangafa kee jechuudha. Waggaa 43. Isa biyya baqaa keessa jiraattee cimaa homaan jettu xuruudha garuu fuula miti bari fuulli laa yeroo baay'ee ammaani ji'a sadiitti ala mirmaraa godhadhu Mansuur dhiiga koo ilaalanii nama umrii 40 nama umrii 38 dhiiga akkanaas keessa jiraanaan jedhu. Nuti dhiigarraa faranjii mitiree Oromoon waan ijaan argee Oromoon itti amanuun nu argaa jira. Amaanaaf si Oromoon ijaan nu maraara. Madiisi wayi Oromummaa hangafa keessa daa'im. Wayi saayinsii haasa'aa jirra malee wayi Oromummaa irra hin jiru. No ummanni ijaan nu maraamaraa jiraas hin jira baran. Isan sitti maa jiraam? Abbeen kee, akaakayyuun kee, abaabayyuun kee ijoollee fakkaachuu danda'a kan kee. By natural. Baby face jetti faranjiin immoo isaan. Baby face. Alalam baby face adelam bakka arjichallo. Anta arjitale ne gina alarajjo. I'm good my brother. Powery wogga soddomana keessa jiraana. Amma ummanni gide akkatiraalu mootu situ hangafa kiyya fakkaata ree ummanni murteessaa raba. Maal jetti? Ummanni mootu Mansuureen hangafa keetii jedhaara. Lakkoofsa ilmeetiin immoo si dursaan. Hidhee ትንሽ ላውራ ይቅደም ችግር የለውም። ደርጊ ኩታ meeqa barta dargii keessa? Anzabana dargiif hin beeku maal taateeti. Wallaahi. Nkakatini maaf kakattaasni. Armaashii minamina kana beeytu? No. Dargeechuu waggaa meeqaan duratti gaa? Masaratti mirtii minamni kana maal dargii Somaaliyaa minamni keessa kufeera. No. Masaratti mirtii waan jedhamu hin beeku. Masaratti mirtii abbaa keetiif haadha kee wajjin hin baranne saqqalaa keessatti goojjoo minamni kana keessatti. Animal. No, Asli, no. I can't, brother. Maal taateeti. Bakka hangafa keeti akkas taana. Hangafa kee qofa moo? Ala asli akka gootu
mana haakimii dhaqiitii haakimii guddaa dhaqiitii dhiiga kee kenniitii umrii dhiiga waggaa meeqaan na keessa jira jedhii gaafadhuun. Atama 40 taanan trust me 60 55 waan akkanaasiin jedhu. 40 gadi taanaan garuu umriin kee dhiigni keessa si keessa jiru paawuriin si keessa jiru you are lucky brother. More healthy dha jechuudhaati. No. Malan yoo taquu baadheeyyuu akkuma aadaa keenyatti lakkaa'ulee waliin galchinaan amma bara darguun kufuu hedduu san jedhanii wamba marcumaan algaan mootummaan galabbaxamuu hedha jedhan san kutaa lama baradhaan amma guyyaa